siin jeeni warqittiin jira irra mucaa Riskoo na tokko. dhaggeeffadha. Na dhaggeeffadha. Mucaa sa'aatii Mee riskoo dhaggeeffadhu. Riskoo na dhaggeeffadha. Isin sadeen keessaa eenyu ture dullatti? Ana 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 ana. Kabajaa qaba. Wardaan Biyyattiin kabajaa analleen qabdi. jettu Ana ana. barga. Jara kan eenyu irra dullatti? Kirkiri analleen jettu kam? Maaliif hin jaan umriitti gadi qoodaalee hin jaani? Maaliif hin jaa? Dhugaan eenyu irra dullatti? Miknyaanni koo Wardaan maaliif hin xiqqoodha jaa? jedhan guddoodha jee afaan Anti namaa qoodaan afaan guddoo anti qoodaan xiqqoodha. qoodaan maaliif hin guddoo if hin jaa umriitti yenaa if beeka. Dhugaan eenyu irra dullatti? Tiktookii ma beeka. Mee naa barreessa na dhibanii har'a jarri kun amma. Kamsa dullatti? Riskoodha. Riskoo miti. Fatiyaadha. Fatiyaan Ilaali eegaa waliin hira duruudha. waardaa maa keessaa Mee baafte? barreessa barreessa mee an nama guddaa Wallaahi waardaa galmeessa jaallatanii. yeroo hunda galmee kiyyarratti. Eenyu ni barreessa ijoolleen mana kooti. Waardaa jedhanii kan eenyu irra dullatti dhugaan? Baga Warda raayyaa qabdan isin ana waan hin jenneef an xiqqoodha waan isin jettuuf wallahi nama meeqa Waan furdattii fi warda waan Wallahi wabillahi deemaati ijoollee biyya tiyyaa gaafadha. Ani umriin tiyyaarras borus xiqqoodha. Deema warra baddeessaa gaafadha. Isiniif himani. Haa isin keessaa eenyu irra ijoollee? Awwaani shakka keessa umrii ta'e xiqqoo ta'uu kee miciyyoo tiyya tana tura miciyyoon tiyya tunu amata lama akkana si caaluun ooltu. Miciyyoon tiyya amata lama sin macaalte wallaahi rajiib. Eenyu irra ijoollee jara Wardaa miti Fatiyaadha. anaa guddoodha an guddoodha ammallee rabbi naa guddisu umrii hedduu dheertuudhaan fala. Ammas nama guddoo fuula duraaf illee guddina Tap tap godhaa guys. Eenyu irra ijoollee jara kan eenyu irra ijoollee? Nama ijoollee hoo har'a ijoollee nu hima. Wardaa Ati jaamee aslan gammadaa hundarraa ati nurra guddaadha ati. Ati nu sadeenurraa guddaadha. Abbaa keessanii. Uummanni mana kiyyaa kun katabbiin teessa waardaa malee waan biraan beektan eenyu ijoollee yookaan jees waarduma eenyu guddoo yookaan jees waarduma maal jechuu kan Ati nu sadeenurraa guddaadha. Ati nu sadeen kanarraa sii guddaadha.